haasoftu jechuudha. Dhageessanii? So nama dhuunfaa jala fiiguu miti kaayyoo jala fiigaa. Kanaafidha kan inni aaree dubbataa jiru. Waan baay'eetu ta'amaa jira gatii ta'eef jechuudha. Eenyu kan Oromoo taakko tokko deebisaa jiru. Meeqoo ta'a isin amma ganda Arsii fi ganda Harargee maal wal nyaachisaa jira Jawaar kadireettani. Wallaggaaf wallagga wal nyaachisaan jiru Jawaar. Ilmaan wallaggaa wal ficcisiisaan jiru. Mirga maalii qabamee maynatti himame? Maal qaba? Dhugaa kamiin of harkaa qaba? Obbolaa lamaan kan inni halkanii guyyaa kan inni irratti ololee kan inni wal nyaachisaa jiru. Qeenqee waggaa 7 guutuu dukkana keessa turre eessa turtan? Eessa ture Jawaar? Eessa ture Jawaar? Har'a qabsaa'ota keenya kan waggaa 30 kan waggaa 20 kan maneedha kan bosona Oromiyaa keessa kan ture. Jaala deegaa meeqa jaala deegaa meeqa Amsa dhaggeeffadhu. Amsa shut up. Okay. Amsa shut up. Ati tap gochuu malee waan tokko hin beektu waa'ee qarshii waa'ee Oromoo. Masarat. Qaba kan kennarraa. Jaala naa of sogguta kubbaa seera manaatti keessatti masarat dhagee. Daqiiqaa tokko naa kenna waliin nyaatina. Nama wallaggaa mootummaa bakka bu'ee. Hamza. Ummata wallaggaa wal nyaachisaa jirtu. Isini Jawaarin waan jaallattan fakkaatanii diinummaa keessan ibsataa jirtu. Waan Kadir martuu dubbate isin hin gubinaa. Kadir kaayyoo isaaf ilma obboloota isaatitti dhume. Oromootitti dhume. Amma obboleessi koo silaan baay'ee jabana. I'm really shame of you. Because maal jette beektaa? Harargeen dhume Harargeef sagaleen taanee jette. Kadir kona ganda tokkoof mini kan inni bo'aa jiru. Kan kaayyoo ilmaan Oromoodha kumaatama irratti dhumanitti isadha kan isa maraachaa jiru jechuudha. Digalemiti kanatu isa maraachaa jira kanan dubbadha. Inni raanfatina ilmaan wallaggaa wal nyaachisaa jirtu. Jawaar jala fi Daniilaa laayikii gocha akka kanatti nuti gadi baanee dubbatanne kan keenya ilmaan wallaggaadha kan isin wal nyaachisaa jirtanii. Qaanfadhaa. Anis taraati jetti kattiin haasaadhee qaanfadhaa. It's a shame on you guys. Senegal is a shame. Masarat. It's a shame on you guys. Deegaan keerume deegaan haasaa jirra. Jaala maqaan si Misraaq maqaan si. Aboo Misraaq ayyera koo qabuti carraa kan Hamzaatti fufiyaa. Hamzaatti fufi. Hamza assalamu alaikum dubaddu. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baraan kajechuu barbaadu. Wanni ammaan tana deemaa jiru qofarraa haasaa jirra malee dhimma isin kalee farshoo wajjin uydanii fi abalu farshoo dhugee har'a dhugee dhuguu baatee keessanirraa haasaan jiru nuti. Nuti kajechaa jirru har'aan tanarratti wanni Kadir martuun je'e dogongoraa. Gara siyaasaatiin anatti haa qurxu abbaa fedhetti haa qurxu Kadir martuun. Jawaaritti haa qurxu abbaa fedhe dhukkee irraa haa kaasu. Garuu dhimma garana gara galanii anaa haadhatee akkas godhe. Ati amma Misraaqiin yoo haadhatee anaa akkas godhe ja'an mataas dhukkuba rafteen bultu edana. Namni asirra jiru kun guutuun arra yoo dhimma haadha xiqqeessuutiin dhufe dogongora. Kadir martuu namni as jiru kun guutuun lubbuurraa jaalata. Wanni nuti itti amanuu qabnu waan bareedaa isa fakkaatu. Waan bareedaa Kadir martuun nama dila kanaaf fakkeenya ta'e as geessan qofa isarraa eeyna malee nuti. Kadir martuun gad deebi'ee dhimma haadha namaa anaa akkas godhe je'ee haadha namaa xiqqeessuu kana qofa balaaleeffachaa jira nuti. Siyaasa har'aan tana an badhaadhina ji'a harka ol qabatee haalan labatu. An har'aan tana Jawaar yoo arganii nuni ajjeesaa jedhu. Namni hundi mirga qaba. Wanni nuti itti amannu namni gaggara galee anaatu shanyii ta'e akkas godhe. Anaatuutu haadhatee akkas godhe. Dhimmi kuni dhimma Kadir martuutii wal fakkaatu miti. An isin duraan farshoo wajjin uydanii Misraaqiin achitti laqqasamtee asitti as laqqasamtee atiin kana dila isin darzaa nagaa walii gaffuutanii irraa haasoitan kanaaf nuti kaayyoon keenya. Nuti har'a namni gurguddaan xiqqaa guddaan fakkeenya godhatee jala yaa'u kun akkami waa wasaqa miidiyaa kanarra labsaa deemu. Akkami haadha namaa xiqqeessa. Akkami ganda namaa xiqqeessaadha malee nuti abbaan fedhe waan itti amane deeggaree jiraachuu danda'u mirga isaati. Garuu keessatti safuu Oromoo eeggachuu danda'u qaba. Akkaataa amantaa keenyaa eeggachuu danda'u qaba. Seera irra deemu namni qabaachuu danda'u qabaadha malee abbaan fedhe waan fedhetti amanee haa deemu isin dilli kun. Namni isin dirqa jira. Nahoottu paartii tana nuu deeggara namni isin hin jee jira dila kana keessan. Fedhinnaadhaani
Khaba Jawaar balaaleffatu jira. Fedhinnaan Abiyyi deeggaru jira. Fedhinnaan ka Jawaar deeggaru jira. Sagaleen hawaasa keenya haa taamtu jee ka deeggaru jirus fedhinnaadhaani. Guyyaa tokko boo koottaa namni paartii tanaa deeggaraa jee miidiyaa kanarra nama dirqe jira. Yoo dhimma biyya keessa jiru hudduu qawwee nama qabanii halkan milishaan hudduu qawwee nama dhiibdee namatti hokkee nama qabu jirtu yoo ta'u ta'e malee haga nuti agarutti haga nuti beenutti namni koo giddiin karaa kanarra naa deemsiin jee tokko hin jiru isin hundinuu yoo kijiba taate malee. Kanaaf namni hundinuu wanni amma balaaleffachaa jiru dhimma haadhaa qofa. Ati wasaqni har'aan tana amma teessee yoo haati namaa arrabsamtu jala deemtee waan kana faarsitu ati wasaqa abbaa feete ta'i jaalattee jibbite. Dhimma siyaasaa abbaa feete mataa keessa dhayi agartuu sibiilaanuu mataa dhayi kun mirga fedhinnaa keessanii waan itti sinatti namni hundi itti amanu garuu ati haadharraa baate ati haadha qabdu haati kee biyyee uffattee yoo jiraatu taates ati namni dhimma haadhaa kanaa fi dhimma shanyii namaatiin nama arrabsee jiraatuu barbaadu dhugumaan baalageedha abbaa fedhe haa ta'u waan dhuguma walitti himna amma gama as deebinuutiin gama obboleessa keenya Kadiir Martuutiin Kadiir bakka gara haadhaa kanaan dogongora bakka gara shanyii nama arrabsuutiin dogongora abbaa fedhe siyaasaatti cabsee haa jiraatu akkasitti amanaan gabaabse. Galatoomi Hamza. Galatoomi. Carraan kiyya si'a caala. Hedduu galatooma namoota qaqqaalii hiriyoota kiyya yeroo dheeraadhaaf warra wal beeynu akka OMN Gudar Turumbadduu Hamza Asumaan Adam hayyuu nama hundi keessanuu baga jiraattan warroonni beeynuu fi kooliin beeynilleen ulfaadha isiniin jechuu barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf caalaan kun nama jabaadha. Caalaa akkasuma ijoollee tanneen hedduu dinqisiifadha yeroo baay'ee gaafa rabshaallee gaafa agartee nagaa buusullee wantoota adda addaa keessatti baay'ee hirmaatanii hedduu ulfaadha isiniin jechuu barbaada. Wanni barbaannu amma nagaa hawaasa keenyaa baay'ee nu yaachisaa jechuudha. Nageenyi hawaasa keenyaa hedduu nu barbaachisaa. Gaafa dheengadda birraan gadi bahee farshoo quufee maatii Jawaar arrabsee namni hundi itti dallanee waan san irraa dubbachaa ture. Akkuma irra artistii keenya Kadiir Martuu dhugaa nama jaalannu nama Oromoodhaafis waa guddaa godhee garuu haa taatuti wanti kaleessa fakkeenya sagalee isarraa bahe kan agartee shanyiidhaa fi maatii Jawaar yookaan agartee haadha Jawaar haati jechuun fakkeenya keessattuu waan anaaf atilleen keessaa baane jechuudha. Amma fakkeenya namni tokko haadha ifsaa gizee arrabsa haadha nama tokko gizee arrabsa anam fakkeenya haadha caalaa yoo arrabsa an haadha tiyya arrabseeniif beekaa jechuudha. Exactly haga tokko garatti nu baatte waan ta'eef haga tokko fincaaniif udaan dura dhiitte waan ta'eef jechuudha. Kadiir Martuu haati Kadiir Martuu dhaltee fi haati Jawaar Mahammad dhalteleen wal qixatti baattee jechuudha. Maaliif rabbiin kuni gaafa ilma namaa kana agartee garaa keessatti agartee bishaanirraa gaafa foon godhee achirraa dhiigatti dabalee achirraa agartee wanni godhu waan kan hunda gizee godhu qixuma tokkotti agartee ilma namaa kun uuma waan taateef wanni sun dhugaa rabbii dubbachuudhaaf nu hedduu an akka nama tokko na rifachiise jechuudha. Maaliif Kadiir Martuu irraa eegu Kadiir Martuu exactly nan hubadhaaf jechuudha. Maaliif rakkoo inni keessa jiru wantoota isarra jiru akkaataa inni ammatti keessa jiru dhugaa rabbii dubbachuudhaaf hunduma keenya yaachisa jechuudha. Hunduma keenya yaachisa. Maaliif namni kun nama saba kanaaf waa hedduu godhee sagalee isaatanii sarbee waa hedduu Oromoo tana barsiise waan ta'eef artistii jechuun dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ka waan dhufuu fi waan darbe uummata yaadachiisu waan ta'eef ni kabaja. Haa ta'u garuu ammoo wantoonni dalagaman sun sirrii miti. Bira darbee namni tokko lafaa ka'ee wayitanii shanyii namaa gadi bu'ee arrabsu akkasitti namatti dhagama. Gaafa inni gadi bahaa gudeetaa jedhe ilmaan arsii gaafa inni jedhe san dubartii arsii gaafa inni jedhe hedduu hunda kennaa nutti dhagamee maa gootin as biyya Jarmanii kanatti waan san dubbannee nagaa uumnee nagaa buusnee even nu warri gaafa san nagaa buusnee sababa isaatiin arrafamaa turree jechuudha. Isintu agartee waan kana isaa namaaf godhaa jedhanii namoonni hedduunis duulaa turan sooshaal miidiyaa kanarratti namoonni yaadatan natti fakkaata. Biyya Jarmanii kanatti waan kana dubbannee dhiifama illee gaafatee ummata kiyya natti balleessee dhiifama nu godhaa jedhe waan san bira darbee ture jechuudha. Arrallee garuu itti deebi'ee wama san haadha isa dhalte haati Jawaar dhalte haadha isa dhalte waan taateef waliin godhe sun hunduma keenya nutti dhagame jechuudha. Namoonni hedduun fakkeenya gubaa yaada isaa haasaa jira. Amma fakkeenya Misraaq jedhanii itti ilaallan. Maaliif Misraaq waan isin keessa turtanii beeknaa waan isin zamoon kan irra jirtu ni beekna. Si galee wama agartee isin dhiyootane mataa fiitii oofaa turte. Agartee Jawaar agartee suuraa isii baase saniif irraa kaatee
waan wallaggaatii fi waan agartee waliin qaban hedduu isaa sirra raamsaa oolti. Fakkeenya waa'ee joowar agartee nama sanyii duguugu maali isiin faqqadaa deeggaraan turre dirree baatee faqqadaa deeggaraa turte bar waraana gaara jiru jechuudha. Wal somna ka ilmaan namaa gataa ture ka wallagga keessa qawwee namarraa hiikee nama dhabamsiisaa ture eenyu faqqadaadhaa jechuudha. Ka ilmaan Oromoodhaa lafarraa gate jechuudha. Si galee eenyu akka saba akkasantu ergate kan beekne jechuudha. Gaafa galee karaa nagaatiin galee haga ammatti mootummaa keessa makiinaa mootummaatiin socho'aa jira jechuudha namni kun. Galsi nuu miti waan kana ka jedhe jechuudha. Warra biyya jiru waan kana dubbachaa jira ifatti waan argaa jirru jechuudha. Kanaaf isiin nama garee san deeggaruu jechuudha. Nama jenosaayidii Oromoo keessatti raawwataa ture. Si galee deeggaraa ture waan taateef waa hundaan sooshaal miidiyaa irra baatee fakkaataa akka deeggartu dubbachaa turte bara. Wal somna waliin somnuu jechuudha. Nami akkanaa ammoo amma yeroo inni dhufee hawaasa kana lamaan hedduutti ibidda facaasu kun sirrii miti jechuudha. Si galee kun sirrii miti jechuudha. Abbaan fedhe mootummaa deeggaruu mirga qaba. Abbaan fedhe Joowariin arrabsuu saqqaluu akka fedhe dhuunfaa isaatiin waan fedhe jechuun mirga guutuu qaba. Garuu ammoo haadha isaa sanyii uummata guddaa hawaasa bal'aa rakkoo fi hamtuu waa hunda jaalaa soddaa dhiigaaf lafee walitti qabu kana diqqeessuun sirriidhaa miti. Artist Kadir Martuurraa waan kana eenyu jechuudha nuti. Si galee namoonni itti dhiyaatan dhugaadhaa keessan fakkeenya namoonni hedduun maaliif dhaqanii dubbisnee waan jedhamu sirriidha. Warroonni isa arrabsaa jiru Kadir Martuullee arrabsaa jirullee sirrii miti an akka kiyyatti jechuudha. An Kadir Martuuti waan jedhu. Kadir Martuun arrabsu akka mataa kiyyaatti. Rabbii waan isa keessa jiru kana waan inni keessa jiruuf yookaan cinqii inni keessa jiru yookaan agartee waan inni ammatti inni irra jiru kana rabbi keessaa baasu jedhee nama isaa du'aa godhuu jechuudha. Akka nama tokkootti. Garuu fudhatama hin qabu haadha fi arrabsuun fudhatama hin qabu. Haati Joorji jechuun haadha Kadir Martuuti beekadha. Warri fakkeenya suuraa abbaa isaatii fi suuraa haadha isaa fakkaatti jedhanii waan asirra of gulleen sirrii miti akka mataa kiyyaatitti. Kanas hin deeggaruu jechuudha. Maaliif abbaan akkas godhan sun abbaa kiyya natti fakkaata waan ta'eef jechuudha. Banka Kadir Martuu abbaa kenna jechuudha. Kabajamaa injiinara kennatii jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Nama siidaa san uume waan taateef sammuu isaa keessa nuuf kabajaa guddaa qaba. Kadir Martuutti waa balleessi malee abbaan isaa waan balleessi. Kana nuu beekuun baay'ee barbaachisaadha akka mataa kiyyaatitti. Isin galee jira. Kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Abbaa Kadir Martuu gadi baasanii diqqeessuun Kadir Martuun gorsu kana akka nu beekte jechuu barbaadetti. Warri waan kana godhaa jiru waan gaarii godhaa hin jiru. Waan gaarii hojjetaa hin jiru sunillee dogongora keessa jira. Garuu ani kan jechuu barbaadu rakkoon amma deemaa jirtu kun rakkoo lafarra hawaasa keenya walitti buustee nama walitti ooftu miti. Garuu namoonni silaan beekamtii qaba jedhu kawaan akkanaa kan godhuudhaaf as keessa dhimma biraa baafachuuf deemu kan akka misira amma miila kan wanni ammatti isiin amma warroonni akkana waan akkana facaasaa jiru ka gartee wal arrabsuudhaan nama arrabsuudhaan wantoota akkasii godhuudhaan akkana waan akkana facaasaa jiru ka gartee wal arrabsuudhaan nama arrabsuudhaan wantoota akkasii godhuudhaan waan akkana facaasaa jiru ka gartee wal arrabsuudhaan